Kola'uu kennan beeyne nafi nun dhukkubne. Harka muramuu kennan beeyna nun dhukkubne. Maaltu dhukkubuu nu dhoogge? Namni silaa nama dhukkuma diina dhukkubuu nu dhoogge. Kaafee nutti deebisaaf sodaanna yoo san. Har'a ammoo nutti hin deebitullee, nutti hin deebitullee. Rabbiin yoo qabanne, yoo ofii wal qabanne, yoo addaan bahuu baanne, yoo afaan afaan dubbachuu baanne, nutti hin deebu. Dhuguma qeerroo nageessoo kolaanaan ilma dhabee harka na muruu, harka mureeti nama namni kolaasu hin jiru. Akka ilma hin arganne, akka zarii hin godhanne kolaase. Ani zarii dhabee haroon na waama jedhe maqaa ofii dhaame. Taarikni kama isaan dubbatan. Duraan abbaa Kamaalotti dubbate. Amma immoo Oromummaa dhiisii nafooma keenya beeyne maqaa keessan amma maqaa dha'uu hin danda'u ani. Si bicha amma si ilma yoo san footoo keessatti si arguun si beeka, wallaahi billahi hin beeku, duraan sin agarre. Ammallee gammachuun kiyya maali? Waan dubbadhu wallaale ani gammadee. Mucaa tokko fardaan deema, ani lafoo deemuun dadhabe, duydi na dhukkume. Kabada irra na kaa'i, ijumaan argina deebina jenneen. Har'a ammoo baga Rabbi isin wal na agarsiise. Lafti teennallee isin haa marattu. Namni keennallee isin haa maratu. Biyyi keennallee isin jaalate. Lafti keennallee isin haa jaalatu. Adbaarin keennallee isin haa jaalatu. Ila lafa kana Kabiir Abbaasi aniin waliyyi jira. Gama san Shee Hasantu jira. Iddoo kana lamaan dhuftan. Nama Rabbi tuysu, nama malakaan tuysu Rabbi isin haa godhu. Rabbiin kooluu jalatti ofii isin haa qabatu. Namni isin hin maratin kaaliqni isin haa maratu. Malakaan Rabbi isin haa maratu. Mircaan keessan ka zalaan hin buqqaane haa ta'u. Isin irra ka ilmatti taru haa ta'u. Hagana jechuu barbaade. Qeerroo. Lafti tunillee ta qeerrootiimi. Maqaan keenyallee qeerroomi. Maqamanuu ta'u baafanneemi. Qeerroon kolaasaniimi. Kaayyoo isaa kolaasaniire. Nu dhalatee miire. Likkii galchinee mo'annee miire. Akkasii mitiire. Waan tokko isinii himu. Isinii himu, qeerroof qarre. Qeerroo nageessoo osoo lafaa ka'e. Nuun boona malee nuun hin saalfatu. Maaliif beeytu? Maaliif beeytu? Durgoon sababnee, lafa aayyoof aabboo gurgurannee, Oromummaa waakkannee, Itoophiyummaa alagaa fudhannee, wayyaanee jalatti sukkara isiitiin afaan keenya qabamnee hin ciifne. Warri biyya alaa baanes bargarii isaan jedhaniin garaa guuttannee nafne. Biyya keessaayis alaayis qabsoofnet warra likkii nu galchuudhaaf madfiif taankii fide likkii galchinee biyyatti galchinee, warra isaan akka gaangeetitti jallaaf gowwaa keenya ka isaan akka gaangeetitti osoo lugaamiin fe'ataa turanillee bilisa baafnee farda leexaa goone jechuu. Hin saalfannu kanaan jechuu. Qeerroo, 5000 nurraa kufeemi. 5000 baddaa lagaaf Wallaggaa, Harargee, Booranaa hanga Arsii nurraa dhumeemi. Hin gaabbinu, lafa hin banne dhiigni isaanii, hin gaabbinu, lafeen isaanii lafa hin banne, hin gaabbinu, kaayyoof akeeka qeerroo nageessoo bakkaan deette malee. Har'a wanni tokko waan an filannoo seeneef har'a na yaadachiisan. Warri qeerroo nageessoo faan kolaanii harka kennuu dhabuudhaaf, Taaddasaa Birruu faan jeneraalummarraa gadi bu'anii surree gad maratanii baadiyyaa keessa deemanii nama barsiisan. Gabrummaa, alagummaa fudhachuu dhabuudhaaf. Warri akka Nadhii Gammadaa, Baaroo Tumsaa faan osoo barnoota qabanii ministeera fedhan ta'uu danda'anii caakkatti galanii qabsaanii dhumanii, qeerroon teenya dhaaltee osoo barattee akka abbaa fedhe kaabinee fi kaasnee ta'uu dandeettu dhumtee caccabtee biyya bilisa baaftee, warri isiin masaraa Minilik seensifte ilmaan Minilik taatee hafte, ilmaan qeerroo ta'uu dhiifte. Qeerroo hin banne beekaa. Morkan nu harka jira. Waadaan nu harka jira. Har'a qeerroo nageessotiif hawultiin dhaabbatuun hafet, leenjisoo diigatiif hawultiin dhaabbatuun hafet, Waaqoo Guutuutiif irraanfatamet, Taaddasaa Birruu akka waan fiicheen malutti Finfinnee jidduutti ta'uun hafet, har'a seenaan teenya dhoksuudhaaf yaalamat, nama nu kolaase, nama nu fixe Minilikiif ilmi ol kenne achitti Minilikiif, laal, Minilikiif, nama biraatiif miti, Minilikiif, Harre Sillaaseef siidaan yaadannoo mana nu bilisa baafne keessatti ijaarame. Hin taatiiree tun. Hin taatiiree tun. Hin taatiiree tun. Kakumaa kitilaan itti dhumneef. Biyya teenya ta bilisa baafneef, isaanillee gabrummaa abbaa isaa jalaa ka baafneef Minilik akka nutti faarsaniifi. Minilik akka nutti faarsaniifi. Madaa keenyaa nu fayyisaniifi mi? Madaa maa nu tuttuqarre? Dhagaa! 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 Amma lola labsinu nu. Kaleessa isiniin jechaa tureemi. Taaddasaa Birruu maal jedhee dandeen gadha dheeratu nutti himan. Oromoon wal ta'ee gaara dirfa qirsan bahee odoo hancufuma tufe galaana ta'ee diina isaa jalaa kaasa jedhan. Jaarraa abbaa gadaa Harargeetti maal jedhe beektu? Oromoon wal ta'eetuma odoo afaanuma qabatee dubbachuu dide diinni rifatee biyyaa ba'a jedhe. Sirriitti himuun. Har'allee nulleen dhaloonni kun, dhaloonni qubee kun, dhaloonni dhiigarraa magarre kun hirmii hin nyaanne, hirbuu hin nyaanne, qawween isaan hin caalle, onnee abboota keenyarraa dhaalleen, tokkummaa dhiigaaf lafee isaaniitiin jaaramteen, beekumsa lulluunnee arganneen, tarsiimoon masakamnee, tokkummaa keenya cimsanne, diina keenya biyya keenya baafne jechuu akkasii miti. Ammallee filannoon dhufaa jira. Ka barbaannu nagaya. Wama fedhe dhufe malee amma booda tana dhagaya, amma booda dachii qeerroo nageessooti irratti alagaan dhufee jallaan hattuu nu keessaa filee nuun bulchu takka jedha. Lammaffaa, dachii teenya irratti, dachii ilmaan obba abboonni keenya itti kolaan irratti, haawwan keenya itti salphatan irratti, haga irraa dhiigni begeraan isaanii bishaan kana keessa iyyu keessatti, warri Minilik faarsu qe'ee ofiititti galee haa baadhatee faarsu malee Oromiyaa irratti hin faarsu, kana qabadhaa. Kabajaa barbaaddanii mi qeerroo? Waan itti xaarre akka bu'aa barbaadu barbaaddanii mi? Filannoo kanarratti qeerroo yaadadhaa. Qeerroo abbaa keenya yaadadhaa. Qeerroo ijoollee nu biraa kufte yaadadhaa. Tokkummaa keessan cimsaa, wal jaaladhaa, tokko tahaa, tokko taanan akkuma kaleessa tokko taanee karaa itti cufnee jarattii baafne, borummoo tokko taanee sagalee kennan mootummaa keenya filannee, heeraaf seera keenya tumannee, qeerroo nageessoo kabajaa guddaa isaan malu itti goonan isinin jaa. Bagan isinirraa dhaladhee, baga walitti deebinee. Arras borus injifannoo kan uummata Oromooti.